Heera mootummaan haa kenneef kaardii fudhadheetiin jira abbaan barbaachisu filachuuf mirgaan qaba. Heerri mootummaan yookaan irra dhaabbadhee nama jechuudha itti amanu filachuudhaaf kaardii kiyya fudhadhee qophaa'eetiin jira. Mirga heerri mootummaa nuu kennu kana fayyadamnee abbaa fedhe filachuudhaaf qophaa'eetiin jira akka kiyyatti. Ani akkaataa heera mootummaatiin kennameen kaardii guyyaa 29tiin fudhe. Ganda keenyatti guyyaa 28 eegaltee akka tasaan gaafa san bakka biraatiin guyyaa duraa jira. Guyyaa lammaffaa dhufeetiin kaardii fudhee. Kanaaf kaardii fudhee kana akkaataa heera mootummaatiif paartiinaaf taata jiru. Tana bulchite jiru. Taniin dalagaa sitti amane caamsaa guyyaa mootummaan nu himsan filachuudhaaf guyyaa boordiin filannoo himti filachuudhaaf qophiidha jechuudha. Kaardii kiyyaas fudhee. Paartii kaardii fudhadheetiin qophoofnee. Kaardii filannoo fudhannee jirra. Mirga mootummaan heerri biyya mootummaadhaanaaf kanneen mootummaan barbaadee filachuudhaaf qophiidha. Kaardiillee fudhadheetiin jira. Dhaabana bulchuu filachuuf qophaa'eetiin jira. Fudhadheetiin jira. Nama feene filachuudhaafis kaardii keenya fudhannee tasgabboonee jirra. Kaniin jiru barbaadees kan. Bulcha jeetti amanu filachuudhaaf qophaa'eetiin jira. Kaardii fudhadheetiin jira. Filannoon bara kanaa filannoo haqa qabeessa diimokiraatawaa fi kan abbaa barbaanne yookaan paartii barbaanne ittiin filannu ta'uu isaatiin hubadhaa. Kaardii kiyya qabadhee guyyaa filannoon ga'etti qaamaan sagalee yookaan paartiin sagalee kennuu barbaade san taniin fedheen filadhaa. Kun diimokiraasiidha. Kanaaf qophii xiyya xumuradheetiin kaardii mana kiyya kaadheetiin jira. Heerri mootummaan haa kennu ittiin jiraachuudhaaf ittiin fayyadamuudhaaf paartiin bulchee ittiin amanuuf deebi'ee kaardii fudhadheetiin jira. Kaardii fudhadhee paartiin itti amanu filachuuf akkasitti kaardii xiyya fudhadhee qophaa'eetiin jira.